بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، ثم الصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Torbee dabre insha Allah barnoota keenya ka kitaaba Riyaadatu Lisaaniyya Lisaan ala nutqi bi ahrufi al-Qur'aan kitaaba jiru darsi jalqabaa eegalle hara dhaabnee turre. Insha Allah har'as yoo Rabbi nu laaffise haga dandeenyu irraa itti fufna. Darsii lammaffaadha, albaa misaala hamzaa laalleeti baallee laallee jirra, misaala taan laalle jechuu. Attaa, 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 at, atba'a, at, hamzaa fathaa taa sukuun at, baa fathaa baa, atba'a, atba' jennee dhaabbanna jechuu guddaa dhaabbanna nuti. Atba' maali? Ta'an san sukuuna. Hamzaa irratti hirkatee dhufe fi isaatiifuu hirkataadha. Atba' jenna. Misaala kasraati. Sukuuna isaa kaa kasraa jechuu. Fitna, fitna, fitna jenna jechuu. Taan asitti argamu kuni haa marbuuxaa ta'a. Taa marbuuxaa jeniini. Haa marbuuxaa, haa sukuunaa jechuu. Taheetiidha dhaabbataa jechuu. Yoo dabarsite immoo fitinatuun qalabaka jechuu faadha dubbistee kutta. Yoo karra dhaabbattu taate fitna na akka waan nuun fatxaa haa sukunnaa jaanitti jechuudha. Jechi kuni bakka hedduudhatti nama rakkisa. Laalaa sirriitti ofirraa quba qabadhaa. Wa utbi'uu jenna. Waawu fatxaa waa, hamzaa dammaa taa sukuun ut, wa ut, wa ut, baa kasraa bi, wa ut bi, ayn dammaa waaw sukuun cuu, wa utbi'uu jenna jechuudha. Taktumuun, taktumuun. Amma misaala sukuuna fatxaa, sukuuna kasraa maal qubee taarra jirra beekadhaa. Sukuuna dammaa laalle, fatxaa mutaharrik jechuu. Mutaharrikummaa isaa yookaan ammoo ifii isaatiifuu jecha tahee dubbifamuu jecha lafaa kaasuu isaa jechuu. Tak kana taktumuun fatxaadha. Misaala kasraan laalla, tilaawati jenna jechuu. Tilaawati, taa kasraati, laam fatxaa, alif sukuun laa, tilaa, waaw fatxaa waa, tilaawa, taa kasraati, tilaawati, haa kasraahi, tilaawati, tilaawati jenna jechuudha. Sirriitti warri haa quraanni isin dhibu irratti xiyyeeffadhaa, darsii tana sirri qoyyobadhaa. Tubduun, taa dammaa baa sukuun tuba, daal dammaa waaw sukuun duu, tubduu misaala dammaati, nuun fatxaanna, tubduuna, tubduun. Haa dubbachiiftuu hammatee guudhaan ife dhufe. Amma dura mutaharriki jennee ifii isaatii sossohaa ifii isaatiif sossohaa ture, misaala fatxaa, misaala kasraa, misaala dammaatitti jechuu. Amma misaala dubbachiiftuu hammatu dhufe, hammatee dhufe keessa ilaala. Dubbachiiftuu dabilii jechuu. Taaba jenna. Taa fatxaa, alif sukuun taa, baa fatxaa baa, taaba, tabba hin jettu. Taaba jetta. Taabe. Illaa fi mataabe. Haye misaala kasraan laalla. Aatiikum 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 maddiin asitti argamu kuni maddii maaliiti? Silaa namni naa deebisu jiraate niin fadha. Hamzaa duratti hamzaa hamzaa faana kan dhufe kun jechuudha. Tiikum bakka jiru kanattoo maddii maaliiti? Hayyee boodaan isin gaafadha. Aatiikum hamzaa fathaa alif sukuun aa etta. Dubbachiiftuun lama tahee janiin ka afaan Oromootti. Aadaa jechuudhaaf aan lama dhufu qaba. Aan lama dhufeeti dubbii eegalaa fi dubbachiiftuu ha dubbachiiftuudhaa waliin dhufeeti aadaa jee dheereeffama jechuudha. Aatiikum jetta. Hamzaa fathaa alif sukuun aa taa kasra yaa sukuun tii aatii kaaf dammaa miim sukuun kum aatiikum jetta jechuudha. Tuubuu tuubuu ni dheereessita. Tuubuu hayyee misaala saab wal ilaalla as asmara asmar misaala kasraati isman ismaa misaala dammaati alwusqaa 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 alif sagiiraa kanarra jira guunii fi misaala kanaan dhufe dhaabaan saaxilee nama dheeraata alwusqaa haya waan sukuunaa fenne misaala mutaharrik samanaa samanan samanaa jenna saa fatxaa sa miim fatxaa ma sama nuun fatxaa teennan samanan samanaa jettanii dhaabdan jechuudha. Haa misaala kasraati si aasimaa hamzaa fatxaa alif sukuun aa jettee dheereessita. Saa kasraa si aasi miim fatxaa teemman aasiman aasimaa subuuran misaala dammaa subuuran subuuraa misaala maddii jaadhaati. Isaa maddii qabatee dhufe jechuudha. Saa saa fatxaa alif sukuun saa laam kasraalli saali saa dammaasu saalisu saalis saalis jettanii dhaabbattan jechuudha. Misaala kasraa kasii maal qabatee dhufe maddii kasii waa darsii saddeettaffaadhaati kun kasiibaa kasiibaa kasiiban kasiibaa akka hurufa keessatti itti baratani jechuun haa masuuba misaala dammaa masuubatan masuuba jettan jechuun misaala jiim laalla kun naman dhibu sukuuna jiimiin sukuuna ajruhu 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 ennen dheereessinu waawiin kana sitti harkiseen dheereessu yoo dabarsine qofa harakateenidha harakateenii harkifnee dabarra ajruhu jennee dhaabbanna gurra dhaabbanna jechuudha haa sukuuna goonee misaala kasraa ija'al ija'al waa'ee hamzaadhaati hamzatul wasli waa'ee wasliidhaa guu kitaaba kana gabbuusne itti daballee waa'ee wasliidhaa kita hamzatul wasli waa'ee hamzaadhaa inshaalla kabarannu ta'a if qopheessaa haa misaala dammaati ujutussat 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 jettan jechuu misaala mutaharrik jamiican jamiicaa jamiican jamiicaa jettan jechuudha. Misaala kasraati jiba jibillan Jibillaa jettan jechuudha. Junuu junuude misaala dammaa junuude misaala maddiyyaadhaati. Jaacilun jaacil jaacil misaala kasraati maddiyyaa. Wajii'a wajii waaw fatxaawaa jiim kasrayaa majjii wajii hamzaa fatxaa'a wajii'a wajii jiim damma waaw sukuun juu cayn kasrateen cin juucin juuc akkasitti jechuudha. Misaala xaalala ax axsana ax axsana ix ixsaana axsana axsan ixsaanan ixsaana uxsirtum uxsirtum kana misaala xa xa xadara xadar xadar xi misaala kasraadhaati xi xixxatun xixxa xixxa akkana jettanii dhaabdan. Xu misaala dammaati xusnan xusnaa xusnan xusnaa akkana jettanii dhaabbattan jechuu. Haaya misaala maddiyyaadhaati xaadirii xaadirii xiinin misaala kasraa xiinin xi xiinin jettan. Xuu xuuban xuubaa akkana jettan. Misaala khaa sukuuna akh akhrajuukum akh akhrajuukum ikh ikhtilaafin ikhtilaaf ukh ukhrijatil ardu kajuuti ukhrijat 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 kha misaala fatxaa khatam khatam ختم الله على قلوبهم jechuuf deemtaa bara khatam kha khaatam hin jettu khiitam hin jettu khuutam hin jettu khatam khatam akkatti jecha kana kaaftu san bara jirta qalama diimaadhaan inni nu irra deemessee sararu jira bakka milikata xiyyaadhaan irra godhaa jiru kana jechuudha. Khi khilfatan liman akka jechuudhaati khilfa khilfa misaala dammaa khuduu khuduu misaala maddiyyaadhaati khaa khaalidun khaalid khaalid misaala kasraati khiifa khiifa misaala dammaati fakhuurin fakhuur fakhuur ka jechuudhaati. Misaala daal waliin laalla addaal ad sukuuna adnaa adnaa misaala kasraa idriisa idriis damma udkhuluu misaala mutaharrik fatxaa dacaanaa dacaanaa dicaanaan jettu ducaanaan jettu dacaanaa misaala kasraa diyaarihim diyaarihim jettu diyaarihim diyaarihim kana jetta. Misaala dammaa dukhilat. Misaala fathaa madiyyaadha. Daabba. Daabba. Akkana jetta. Haa misaala kasraa diiniin diin akkas jetta. Duunik duunik akkas jettee dhaabta. Inshaallah kanatti aansuudhaan yoo barumsa kana sirriitti qabatanii akkatti harfiin lafaa kaafamtu akkatti jechi tokko lafaa ka'ee qubee kaanii walitti hidhametti walitti dubbifamu sirriitti asirraa yoo nifi hubattan taate inshaallah barumsi itti aanu hoguu kana kitaaba kana gabbuusne gabaabaadha waan gabaabaa waan nama dhibuuf kitaabni kuni darsi guyyaa lama sadii keessa fennudha. Waa'ee hamzaa misaala hamzaadha. Akkaataatti hamzaan hamzaadhaan jecha eegalan katti fufnu ta'a. Hagasittuu rabbichi nu haa afu jecha kabaranne qomarratti nu haa galchu jecha barumsa irraa asirratti goolabna. Darsi itti aantu naga walitti deebinutti nagaan nuuf tura. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu.